Haa barannu dubbachuu fi hojiin dura dabree jira gadaa wallaalaa handura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. An dubbannu har'a Majlisun Nuur irraa iddoo isaatiif bu'aa baay'ee inni qaburra xaliilaamii xiqqootti goone areera. Gayuu baatus qubsaa ta'ee waan hundarraa. Dafni gooti beela ilmi si jirturraa naddi yaaddu qalbii teetiin hunda duraa. Naddi yaaddu qalbii teetiin hunda duraa. Majlisni kun ilaa beeytuu maali durri barbadeeysa wallaalaa sammuudhaa xuri. Barnoonni isaa kan dhuma hin qabne xumurri. Meeshaan isaa tan moofooynee dabruus barri daldala kheyriin dhabinii koo as gori. Maddi qaroomaa fi diinii as buurri. Maddi qaroomaa fi diinii as buurri. Haa barannu dubbachuu fi hojiin dura dabree jira. Gadaa wallaalaa kan dura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Yoo deeminsaa biyya fagoo baay'een fiigee iyyaafannoo kottu meegaa bahaar argee. Iddoo kana eenyutu akka dhufee argee. Oborrorraan gara dhihaa gorii dalgee malkaa bal'oo jaalalli diin itti margee. Malkaa bal'oo jaalalli diin itti margee. Majlisun Nuur kottaa iddoo saati barraa Harargeedha xarafa maddii oborraa. Baroo borraa magaalaan Qobboo handhuraa achi korte. Yaabbii makiinaatu jira qaxxaamurte magaalaa Dadar gubbarraa. Qufaan ziqiif makkala keessa dabara gabaabinaan deemta karaa gaara jalaa hara waaca seenta dhuftee bar gubbarraa achi bu'i yoo feetellee fudhu haaraa. Achi bu'i yoo feetellee fudhu haaraa. Haa barannu dubbachuu fi hojiin dura dabree jira gadaa wallaalaa handhuura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Haraa carraan dhangaan isii deemaa bunaa hoonna faana daddaawwachaa meegayyaana. Laga kuufaa biyya bunaa kuduraa faana. Maqa tiyyaa geenye kunoo isin gammeynaa majlisumaan jaaja gahuu keenya beeyna. Majlisumaan jaaja gahuu keenya beeyna. Seensa jaajaa jalqabumaa gayuun keetii jidda dhuftaa achi meeytaa majlisatti yoo dhaabbattee gallaalto'ii fi gaditti. Si mul'ata Majlisun Nuur duydi isaati achi jira baharri guutuu ilmiiti. Darasoonnis hedduu lakkoofsi isaaniiti hamman qabu dhaabbiin qabu misaalutti. Hamman qabu dhaabbiin qabu misaalutti. Haa barannu dubbachuu fi hojiin dura dabree jira gadaa wallaalaa handhuura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baadiyaan hundi iddoo isaa buura. Dhaala nabii sheekha hoyaa abbaa toftaa mandiisa beekumsa abbaa dargaggoota. Abbaa kochee Ibrahim Sheekh Mahamad Butaa. Firiin hojii keetii ifatti mul'ata hawdii nabii badhaasa itti harkatta. Hawdii nabii badhaasa itti harkatta. Yaa kan dhuftan Baalee Gujii Booranaarraa Arsii Shawaa Wallaggaa fi Jimmaa jira. Ilubaaboor Bahaa dhiyaa Harargeerraa hedduu jira. Garii naannoo biyyaatirraa gaara muree. Laga cehee harma jira. Gaara muree laga cehee harma jira. Haa barannu dubbachuu fi hojiin dura dabree jira. Gadaa wallaalaa kan dura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baaf dhiyaan hundi iddoo isaa buura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa baaf dhiyaan hundi iddoo isaa buura. Hawaasa jaayaa biyyaa kenneen quufne, gaggaafanne baay'ee seenaa tee qoranne, jibba namaa takka onne hin bulfanne, keessa teenye du'aa'ii baay'ee si goone, keessaa deemnaan biyya biyyee teessee aanne. Keessaa deemnaan biyya biyyee teessee aanne. Ajaa'iba dubbiin isaanii tun dhugatti, jaalala hawaasni qabu diin isaaniitiif darasaa fi sheekha fadhan ka ilmootti, waan qabanis waliin qaban qixxeeratti. Gaafa darsii dhaabdee daraasaan barkaate ni hiraarti dhiirooni deebi'aa jette, gaafa kee keeshatti waa guduunfite hoggaa galees ni gaafatti itti dawwalte, nagaan galte warra keetii wal agarte, meetti kanni nin dubbisaa isaan jette, salaamatte eega nagaa gaafatte, hin qabinaa dafaanu ergaatti himte. Hin qabinaa dafaanu ergaatti himte. Haa barannu dubbachuu fi hojiin dura dabree jira. Gadaa wallaalaa kan dura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa bahaaf dhiyaan hundi iddoo isaa buura. Majlisun Nuur kottaa baraa mee sheekharraa bahaaf dhiyaan hundi iddoo isaa buura. Bahaaf dhihaan hundi iddoo isaa buura. Bahaaf dhihaan hundi iddoo isaa buura.